Wanta baay'ee barbaachisaa irraa barannu tokko isinitti himuu dhufe namicha irsaasii hojjetu tokkotu irsaasiidhaa fi bara jiraattu keessatti dhaamsaan siif dhaamu jedheetu waan gurguddoo shan kana qabadhu jedheetti himaa jechuudha. So wantoonni gurguddoon sun shanan maalidhaa? Isaan shanan isinitti himaa baay'ee kan irraa baratan abdiin qaba. Kanaaf iyyuu hiriyaa keessanii fi sheerii godhaa, koppii linkii godhaa fi nama hundumaa bira akka ga'uufi jechuudha nama afaan keenya dhaga'uuf. Nan jalqabaa maal jedhee inni jalqabaa wanta beekuu qabdu bara jireenya kee keessatti wanti sirra ga'u hundumtuu si qaruudhaaf yookaan immoo si mormuudhaafidha malee si balleessuuf miti jedhaan. So argitanii yeroo inni cicciramu yeroo inni antiniisaa caafiinsaa kukkutamu balleessuuf yookaan immoo antinii godhuuf miti isaa dhabamsiisuuf miti. Dhukkubbiin akka itti dhaga'amu miti. Maalidha ree? Qara baasuufidha jechuudha. Inni lammaffaa waan ati beekuu qabdu yeroo hundumaa ati dogoggora hojjettu balleessuu dandeessaadhaan kanas ni beektu. Garaagarummaan irsaasii yookaan peensilii fi isa kaan gidduu jiru iskiriptoo gidduu jiru maalidhaa? Kan isa kaanii baduu hin danda'u kan isa kanaa garuu deebinee balleessinee si'a meeqatti yaaluu dandeenya. Kanaafidha baay'ee kan jaallatamus yeroo garaagaraatti dirooyingii fa'aa keessatti kan itti fayyadamaniifis ijaa kanaatii fi dogoggora uumtan baballeessaa sirreeffachaa ammas indaganaa barreessaa deemtu jechuudha. So kana jedheen inni sadaffaan immoo wanta jireenya keessatti beekuu qabdu si keessaa wanti baay'ee barbaachisaa fi wanti xiyyeeffannoo irratti godhuu qabdu isa keessa kee jirudha jedheen. Argitanii inni irsaasii keessa isaa jiru hin jiru taanaan irsaasiin sun waan tokko faayidaa hin qabu jechuudha. Barreessuu hin danda'u. Namni dhimma ittiin bahu barbaachisummaan isaas homaa miti jechuudha. Inni afuraffaan waan ati beekuu qabdu jedheen yeroo hundumaa ati bu'aa qabeessa ta'uudhaa fi akkasumas kaayyoo uumamteef akka raawwattuu fi ofii keetiin mitiidhaan qaamni biraan siin qabee siin si barreessisiisu jiraachuu qabaa. Akka itti barreessitu kan godhu harka si qabu jiraachuu qabaa jedhaan. Kunis beekamaadha jechuudha. Irsaasiin ofii isaatiin ka'ee dhaabbatee hin barreessu, ka'ee dhaabbatee bu'aan buusu, ka'ee dhaabbatee waa nuuf hin bocu jechuudha. So harki biraan jiraachuu qabaa jechuudha. Wanti akka inni fayyadu godhu. Inni shanaffaaf inni dhumaa jedhaan isa kana baay'ee dhaggeeffadha waan baay'ee barbaachisaadha. Ati beekuu qabdu yeroo ta'e immoo ati inni irraanfatamta hin gatamta of bira si kaa'u yookaan ammoo achi si darbatu akkas jedhaan. Garuu hin dagatinidhaan gatamuu keetoo hin taane wanti dhiibbaa fidu qabxiin ati keessee dabarte sun waan ati yeroo jirtu barreessite sun dhiibbaa fidu isa fidudha jijjiirama isa fidudha isa itti yaadatamtudha jedhaan. Maaliif fakkeenyaaf qabxiin ittiin kaa'ame wanti ittiin barreeffame fakkeen ittiin kaafame yeroo hundumaa yaadatama garuu inni yeroo tokko kaasee yeroo ta'e wayii hojjetaa ture achi kaa'amaa jechuudha. Kanarraa wanta gurguddaa nuyi barannu gara hariiroo keenyaaf isa waaqayyo isa uume abbaa keenyaatti gaafa finnee ilaallu inni tokkoffaa irratti nuti akka irsaasitti yoo fudhanne waaqayyoon akka isa irsaasii tolchisanitti yoo fudhanne gorsi inni isaaf kenne maal jedhini tokkoffaa irratti akkuma dhageenye yeroo hundumaa wanti sirra ga'u si miidhuuf miti si qaruufidha jedhe. So ilaala yeroo garaagaraatti waaqayyo hin beeku jenna rakkoo nurra ga'an gidiraa nurra ga'an dhiphina nurra ga'an waan barbaannu yeroo dhabnu waan dheebonnu yeroo argachuu dadhabnu bira ga'uu dadhabnu wanti nu miidhu yeroo nurra ga'u waaqayyo hin argu jenna. Garuu waaqayyo wanta kamiyyuu akka nu balleessuuf nurraa hin ga'a miti. Akka inni nu fayyaduuf, akka inni nu guddisuuf, akka inni nu ijaaruuf, akka inni gara fuulduraatti tarkaanfii keenya itti butuuf nurraa geessisaa jechuudha. Waaqayyo waan kamiyyuu hamaadhaaf nu qoru. Sagaleen waaqayyoos kana dubbata. Inni lammaffaan immoo maal jedheeni yeroo hundumaa dogoggora hin uumtaa dogoggora kee balleessuu dandeessaa jedheen. Irsaasiin argitaniitu yeroo waa ittiin barreessinu yeroo dogoggorru deebinee haqna jechuudha. Irra deebinee immoo yaalla. So ilaala yeroo hundumaa yeroo harka waaqayyoo keessaa mucucaannu yeroo kufnu yeroo cubbuudhaan qabamnu yeroo dogoggorru yeroo kamittiyyuu nuti araara waaqayyoon kadhanne dhiifama waaqayyoon kadhanne carraa deebinee qulqullaa'u carraa deebinee haareffamu carraa deebinee fuula waaqayyoo keenya nagaadhaan jiraachuu mana isaa keessa balbala isaa dura oobdii isaa keessa jiraachuu hin qabnaa jechuudha. Waaqayyoo yeroo hundumaa waaqa araaraati. Araarri isaa baay'ee gadi fagoodhaa baay'ee bal'aadhaa safara hin qabu dhuma hin qabu. Kanaaf iyyuu baay'ee isa kanarraa barachuu qabna. Inni biraan wanti guddaan isa keessa keetti argamudha jedhee wanti xiyyeeffachuu qabdu jedheen sadaffaa irratti. So argitanii kan nuti irratti xiyyeeffachuu qabnu hafuura keenya irrattidha. Isa alaa mul'atu miti keessa keenya irrattidha.
sammuu keenya irratti ilaalcha keenya irrattidha malee wanti alaan argamu maatir nu godhu. Wanti nuti hafuurri keenya yoo fayyaa ta'edha kan foon keenya illee fayyaa ta'u. Hafuurri keenya hiika qabaatedha jireenyi keenya inni bakkee kan nuuf qabaachuu danda'u. So kan nuti irratti xiyyeeffachuu qabnu kan nuti jirra jedhamnu yoo inni hariiroon keenya waaqayyo wajjin inni hafuura keenya inni keessa keenya hafuurri nutti baafate yoo inni naga qabeessa ta'e wanti barbaachisan wanti nurratti xiyyeeffachuu qabnu isarrattidha jedhee yaada. Inni itti aanu garuu isarrattis erga isa kanarratti xiyyeeffanne isarratti immoo deebinee xiyyeeffannaa jechuudha. So kan biraan gama fooniiti yoo ilaalle sammuu keenya irratti ilaalcha keenya irratti yaadota keenya irratti kan nuti xiyyeeffachuu qabnu wantoonni barbaachisan malee wanta alaan argaman wanta mul'atan kan miti kan nun maatirii nu godhuuf jechuudha. Inni afuraffaan kan inni jedheeni kunis baay'ee barbaachisaadha. Ati kan bu'aa buusuu dandeessu harka biraadhaan yoo qabamtedha jedheen. So nuti ofii keenya waan tokko iyyuu gochuu hin dandeenyu. Seenaa barreessuu hin qabnu. Seenaa hojjennee dabarruu hin qabnu. Waaqayyo garuu yoo nutti fayyadame seenaan nuti galmeessuu hin dandeenye nuun galmeessisa. Iddoo nuyi ga'uu hin dandeenye nuun geessisa. Jireenya nuti jiraachuu hin dandeenye nu jiraachisa. Nama nuyi ta'uu hin dandeenye nu godha. Lafa nuyi dhaabbachuu hin dandeenye nu dhaaba. Galma nuyi ga'uu hin dandeenye nu geessisa. Waan humna keenya gararraa nuun hojjeta. Seenaa hin dagatamne nuun hojjeta. So kanaaf waaqayyo jireenya keessaniin akka barreessu seenaa isaaf eeyyamaan isinii jedha. Harka waaqayyootiin malee ofii keessanii waa barreeffachuuf hin yaalina. Waaqayyo natti fayyadamii waan hin godhu sammuu kootti harka kootti guutummaa jireenya kootti fayyadamii ati anaaf itti gaafatamaa koo ta'e jennee waaqayyotti laachuu qabna. Inni shanaffaaf inni dhumaa ati waan ati beekuu qabdu jedhanii kan inni itti hime hin dagatamta hin gatamta garuu seenaan ati keessa hin dagatamu jedhe. So akkuma beeknu ilmi namaa biyya lafaa kanarratti yeroo umurii dhaabbataa jiraata yeroo muraasa jiraata sana booda gara waaqayyoo isaa deema inni waaqayyotti amanatu gara jireenya bara baraa deema inni Yesuus Kiristoos isa daandii ta'etti namanne immoo gara abidda bara baraa deemaa jechuudha. Isa kanarratti inni komplikeetii isin jala hin godhu guyyaa firdiitii kan inni ta'u malee har'uma namni du'ee abidda bara baraatti gala har'uma namni du'ee jireenya bara baraatti gala jedhe isa barumsa isa kana keessa hin galu. So innan jedhe namni jireenya isa biyya lafaa kanarraa gaafa xumuru jireenya itti aanutu immoo jira du'a booda jechuudha. So gara sana deema. Garuu gaafa gara sana deemu namni waan godheen immoo yaadatama biyya lafaa kanarratti. Amma namoota hedduu erga isaan boqotanii kan maqaan isaanii ka'u haala gaariidhaan haala hamaadhaan hedduu isaanii jiru. So seenaa hin dagatamne keessee yoo dabarte yoo maduute illee hin duute hin jedhamtu jechuudha. Kanaafiyyuu barumsa gurguddaawwan shanan kanaa jireenya keenya keessatti seenaa namicha irsaasii hojjetee irsaasiisaa fi gorsa kennee kanarraa kana barannaa yoo jaallattan hiriyoota keessaniif sheerii godhaa. Galatoomaa eebbifamaa.